Hojjettuu baankii daldala Itoophiyaa kan taatee fi haadha ijoollee lamaa dhiira tokkoo fi dubara tokkooti. Dhalattuu godina Wallagga Lixaa aanaa Beegii yeroo taatu Sandaafaatti hojjettuu baankii daldala Itoophiyaa damee Alaltuuti. Akka aanaa Beegiitti maatiin ishee maatii ijoollee isaanii barsiifachuudhaan fakkeenyummaa guddaa qabanidha. Namoota hundumaaf fakkeenyadha jechuudha. Adaanechi jalqaba ogummaa qonnaatiin kolleejjii qonnaa Baakkoo irraa booda keessa immoo akkaawuntiingiidhaan Rift Valley University irraa eebbifamteetu kan isheen hawaasa ishee tajaajilaa turte. Ijoollee ishee lamaan qofaa ishee kan guddistu yeroo taatu abjuun ishee inni guddaan ijoollonni ishee kun guddatanii sadarkaa tokkorra ga'uu ture. Kanaaf ammoo gatii guddaa kanfaltee jirti. Hamma gaafa lubbuun ishee addunyaa kanarraa darbuutti nama kufaatiif harka hin laanne akka taatetu maatiin ishee dubbatu akka odeeffannetti. Amma garuu miidhamni ishee irra ga'ee ajjeefamuu irra kan darbedha. Sababiin isaa erga ajjeefamtee bakkeetti gatamtee sana booda bineensatu ishee soorate. Namni ajjechaa ishee kana waliin wal qabatee shakkame nama silaatii jaalalaan ishee barbaadu ture. Yookaan immoo nama isheen jaaladha jedhee ishee duukaa adeemaa turedha. Jaalalli ni obsa, ni danda'a. Kaan immoo namaaf dhiisuudha. Kaan immoo ho'a agarsiisuudha. Namaafis oo'uudha. Kanaafiyyuu jaalalaaf jedhee ishee lubbuu ishee dabarse jechuun nama rakkisa. Kun gara jabina daangaa darbedha. Dhoksaatti haa ta'uu mul'inatti miidhaan dubartoota irra ga'uu dhaabbachuu qaba. Egaan Adaanechi firdii qajeelaa argachuuti qabdi. Justice for Adaanech. Baay'ee wanta nama gaddisiisu dubartoonni yeroo ammaa miidhaa gurguddaaf saaxilamuutti jiru. Hojjettuu kanas kan quunname kanumadha. Hojjettuun kun nama ijoollee ishee guddifattuu fi nama hojii ishee irratti amanamtuu hojii ishee seeraan hojjettudha. Egaan Waaqayyo dhugaa ishee haa barbaadu. Waaqayyo haqa ishee haa falmu. Waaqayyo mirga isaa ishee haa kunuunsiisu jenna. Waan biraa wanta jennu hin qabnu. Maatii ishee, firoottan ishee, saba ishee jaallatu akkasumallee namoota isheen wajjin hojjettu Waaqayyo isaan haa jajjabeessu jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa.